Hai uummata qaalii, salaamu alaikum, akkam nagahaa jirtu? Fayyaa fi nagahaa. Akkuma promise isinii seenetti keessumaa isinii qabadhee dhufe. Warri TikTokii yaa waggaa dheeraaf na gaafataa turtanii, abbaa manaa qabdaa, jaarsa qabdaa, boyfriendii qabdaa, wanni isin na gaafanne hin jiru. So yaa waggaa kanaaf dho'ise kun har'a na harkaa bahee jira. Here we go. Surprise! Wal I'm baradhaani. here. Kunoo keessummaan keenya kaadha. Salaamu alaikum. Akkam nagaa jirtu? Fayyaa jirtanii? Nagaadha. Abbaa seenaa naan jedhanii. Abbaan seenaa kana, haati seenaallee tana. Warri gaafataa baatan, nu iyyaafataa baatan jedhanii, abbaan seenaa meetii kunoo as bahe. Isinitti calawu. Gurra isin calawu. Gurratti isin calawu. Yeah. Kanas jedha kaa, waan biraa maal jettan? Buna dhuyina. Buna isin qicoo. Kennaa kaa, maal gootan? Buna dhuguu jirra. Akkamire? Akkam, buna isin hin taane moo? Ixaanuu irra isin buufna. Wayyaa alajaa deebistee? Maali? Rajaa nuu deebistee? No, inde rajaan bari buna lammaffaati. Kunoo ixaana illee itti godhe. Siiniin keenya akkana fakkaata akka argitanii, maashaallah. Akkasii hambatee naka. Mario? Haa dhunnu. Bunaaf nagaan dhabina itti Oromoon. Ixaanallee hin dhabinaa jedhanii. San warra beeku beekata ixaana. Bara kaan. Barri kam? Gaafa dirree deemnu san. Wal barumsu tanuma baqa. Tana caala maal fedhe? ID isin agarsiisa. What? Okay. ID. Gaafa dirree maal si mudate? Dhiifama, babbii afaan isin qabe. Ixaana kana waa namatti kaasaa, jaarii namatti kaasaa. Waa meeqan nu keessa jira? Ambayyo. Akkam isin ofi? Warra baaliyyooti. Sanitti immoo number one. Wallahi number one. Wallahi jedhe abbaan shitto. Wajii rabbi. Bashqada babbaa shittooti. Abbaa shittootu naa ta'e. Wajii rabbi, wajii rabbi. Siinii kanaa namni feetanii akka argitan xilatii baaleetiin dalagame. Naa barreessuu ni dandeettan commentii jalatti. Akkasii kunoo abbaan seenaa kabar meeqa gaafataa turtanii. Wal barnoota gaarii. Isaan kana maal jettanii hordoftoota kennaa? Hordoftoota. Hordoftoota. Asiyaatu Oromoo Food. Oromoo Foodii share, subscribe, comment gochuu hin dagatinaa isin jenna. Share, subscribe, comment hin dagatinaa. Nu kommataa, share nu godhaa. Nu kommata maali? Afaan Oromooti. Ayyee, okay. Nu subscribe godhaa jechuun nu subscribe godhaa fi nu subscribe godhaan garaagara. Isin nu subscribe godhaa. Itti aansuudhaan dhaamsi nu isinii qabnu akka ilmaan Oromootti viidiyoo kana like, share, subscribe yoo gootan ka biraa tiin as ba'uun keenya noollu. Nu eeggadhaa, hin dhufnaa, family taanee dhufnaa, hedduu taanee dhufnaa, nu simadhaa. Family nu ta'a. Family keenya ta'a. Isaa dubbii maaf afaan keessan hin beeku. Oh, sorry. Ay, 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 ay. Ay, ati YouTubeii faaraa jedheeti. Hatta nu oolu jirti intalli. Oh my God, cheers, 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 dubbii tana. Hatta nu oolu jirti. Alhamdulillah jedha. Maal godhanii miti yeroodha. Dubbii afaan nama keessanii. Ani YouTubeiif haarayaa. Odoo turtaatee akkanaa miti. Ani YouTubeiif haarayaa jedheeti. Yeah, anyway, okay, go ahead. Jedhi ma feete jedhi. Afaan dhugaa hin dubbanna maal. Kuno. Gizeedha. Baraa fi maaliin seessa jetti Oromoon. Yaa, dubbii kana malee kana si jechisiisa. Maal na jechisiisa? Mataan irraafteera. Waan kaameraa kana duubaan deemu an keessa hin jiru amma. Tamatatti iyyuu haa dhaabbattu yoo Naa rabbi bilbilaan ayin waan dubbii afaanii qaban halangee gurraatiin akka mana keessatti. Achiin hin baane. Wallaahi lagadhee dhufe malee sila tamatteettu mana keessa. Tamatteettu mana keessa ta gaafa na kennanii sun. Alangatti? Akkasii jalan mee halangee mana keessaa teettuu jettan tokko tokko naa barreessa. Wallaahi. Wallaahi hin barreessitaan baddaa. Namni halangee manaan dhabin jettan tokko tokko barreessa. Hin barreessitaan baddaa. Yaa, asumaan isin jedhu barbaadu buna si dabalu. Yes. Buna ajaa'ibaa, maashaallah. Was good. It was good. Bareedaami? Very good. Bil'aafiyaa. Akkasii ambayyoo guyyaa awwalaa kana haasaa illee hin beeknu. This is first time on the YouTube. I don't know what to say, but welcome. Share, subscribe, support us. We wanna come with more videos, fun videos, everything. What's up, girl? Hi, mama. You wanna come? Say hi. Yaa. This is my beautiful daughter Sena. He said I'm crazy. Are you crazy? You crazy? Say something. Afaan Oromootiin gadi gaa. Like, share, subscribe, and the Kenya. Dhagaa fuulduraa deebiste. Maal jettame? Namni beekta waan isin jette tokkoffaadha akka dhageettanii barreessaa. Okay, then maal jettame? Like, share, subscribe, and the Kenya. Nyokki. Maal jette? Nu godhaadha? And the Kenya. Nachi keenya jechuun maal ijaa? Qajeelaa dubbadhu kan Afaan keenya jiru karmeelaan nuuf balleessite, bismillah. Jedhu. You say it. Nun dagatinaa. Oh, No, the Kenya. okay. Hin dagatinaa. And the Kenya. Yaa, kaameraa achi siqi. Hin dagatinaa. And the Kenya. Okay, good job. Haffaay. Jedhe Ati ka. Oromoffaa ganas ulfaatuu qabu bara. Kenya. No, guutuu isaa jedhe. And the Like, share, subscribe godhaa. Hin dagatinaa. Jedhe. Maal godhatu? It's hot. Are you okay? Yeah, my tongue is burning. Why? Maasika gubeera. Dubbadhu qaama lafiitii. Nagaa dhaamaduu deemu dura. Bai. Nagaa dhaamaduu deemu. Yep. Auntie Bay. Eessa ba'an? Oromiffa hoo jechuun dhiyoo kana Oromiffaa waa dubbadhu waa jedhu jennaani biyya deemnee turennaa biyya dhageette intalattii warra waliin jedhu kana intalattii naan jettu amma akkasiititti Oromiffa dubbatte jechuudha. Akkasitti bakka amma Oromiffi perfect ture jechuudha. Saniif akkasitti dubbatte, hey! Yaa, irra laalinaan yaa'u akkas jettee na waantu intalatti jechuun isii Oromiffa dubbataa jechuudha, amma isiin hin beektu garuu. Today! Allah, namni waggaa 6 waggaa 7 ta'ee manaa baanu fadhee ganama ta'e jechuudha. Yoo ganama taate 6. I heard a dream. I see a dream that I was 6, 7 years old. No, Oromiffaan dubbadhu. Sorry. Oromiffaan dubbadhu. Raftee manaaba argite. Manaaba maali? Manaaba waggaa 7 taate. Kabata. No, seeraan haasa'e haasa'e. Dreamy, dreamy, Ami, and Fea. Maaliif? Dreamy. Dream feetaa? Mm-hmm. Mataan isii irraa miicee akkana waliin qabe kaleessa saniif akkas jira farrazame. So yaa, warri na gaafattanii rosemary wannaa isaa, oilii isaa or conditionerii, lotionii isaa maal maal na gaafatanii turtanii commentii jalatti. Inshaallah viidiyoo sanii irraa haasofna, isinii dalagaa. Isinii mul'isaa jechuudha, akkamiin akka fayyadame, hagam akka fayyadame, lawxii akkamiin akka arge isinii hojjedha. Yaa guys, say bye. Bye, my Bye guys, cookie. Oromoota gaarii Bye, my nagaa cookie. gola jechaa nutti kana kaa jiruun ta'e kun. Iyyaaf jiraatu. Iyyaa jiraanna. Yaa, viidiyoo gadhiyoo kana gadhiifne ture aanaa seenu aanaa waliin. Ati nu baan nu bira hin turtu gaafa sanii. Yaa. Tokko ees maama. Something happened. Maaltu ta'e? Something. Buna meeqaffaa dhugaa? Lammaffaa dhugaa. Sadaffaa? Sadaffaa. Burcuqqoo gatii kana buna osoo tolte ilaal mataa isaa irratti dhaaban jechuudha. Mukuma iddoo bunaa kanayyuu iddoo tokko buna jaalata. Abbaa bunaati. Habboobbii qabnaa buna, dayyuu qabnaa buna. Dhageettanii? Okay, yaa uummata keenya, viidiyoon hadha akkana fakkaata. Waldoftoota kiyyaa, akka jaalatan abdii qaba. Abbaa seenaallee akka wal jaalatanii abdii qaba. Inshallah viidiyoo ajaa'ibaatiin prankii ajaa'ibaa isinii godhee, prankii ajaa'ibaa godhee isinii qabadhee dhufaayee, prankii ajaa'ibaa. Dheengaddi jechuun kaleessa osoo inni hin beekin prankii wayiitti godhe, akkanuma manuma keessatti dhugamu kana godhee na amate, na amanee kolfaa ture. So akkasii uummata keenya, haga viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti like, share, subscribe gochuun hin dagatina. Akkuma isinii himamee jira. Yaa viidiyoo haaraa inshallah isinii qabadhee dhufa guyyaa biraa. Hadha oltiin keenya akkana fakkaata. Xiqqoo isi qilleensa akka roobaa jira. Amma dinnicha irra kenne. Baqa shaayii danfisnee, buna danfisnee, walumaa nu danfisne jiru hadha. Oolla jechuudha. Qilleensi bareeda ture. Roobaa ture, amma dhaame malee. Inshallah viidiyoo biraa isinii qabannee dhufnaa. Haga viidiyoo biraa isinii qabannee dhufnutti nagahanaa tura, horaa bulaa, galatooma.